بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المنافقون، سورة منافقة مدينة ربو فمته. آياني سيراتيس آية مخولة توكو. أمة خينيا منافق أمانتون هدو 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 حالة فكتا، حالة جبما ربي تقي كبيرتي في نما مؤمنا برتي. ربي سبحانه وتعالى حكمة لسات هدو بلولا وصو ربي أمة منافقة خنا ملتو إساني تأدى أدى إسان قبنتنا جلاهمي سات الأجوباتي ركو غرغدو ركو هنغنا بي هنغنا هنجا أمنيتيتو ورّا أمنتا إسلاما لغا ربي تي أمني جلا ديمو جلا سببا تهني اتفيدو دنديان دوبا. ولكن ربي سبحانه وتعالى قرآن خيستي صفة نمسدي، صفة نمسدي حال إسان قبل أكا غارتي الدباسي أمة خيني صفة سدين تنا أكا غارتي نمني مسلمتي برتي وان بريدو اتدلغتي وان فقدتو وان تي الرافقاكون أكام برباكي سادة سببا إفتهون هم برباكسو. أمة خينيا منافق مانتوني فكاتي بلا جانيني نما إسلام فكاتو ظاهر خنان قلبي إسا خيسان كافرة خنمتو كل إنو إسا بيهو هندنديني ربي تقي كافي إيغسي إرقما ربي غافة الدنيا رتوي ربي إسا بيسي ثمالي إكبو دان نمني تقل إنو بيهو هندنديني دوبا. يا ربي يا الله منافق مان وان jecha lallaafaan anammaan tana akkana dubbadhee isiniin mukana qofaa miti ummata keenya. Saxbaa gurguddoodhaatiitu irraa maganfachaadhaa ture. Haalli munaafiqummaadhaa kun osoo hin beeyne qalbii tana keessatti si mayree akka waan midhaan gartee qalbii dachee irratti meeyruutti si meeyree xiqqoo xiqqoon xiqqoo xiqqoon si keessa guddatee booda deebi'ee nifaaqummaadha jijjiirama duuba. نفاق جيرم نفاق ما جيرمنان خالدا مخلدا في النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. منافقوتين إبدرا صدركا إراغدي خيستان كربين جيسن إبدا كافري تقوبا موغدتي قوبا مندوبا. منافق ما ندوها لفوكتادا ملتو إسيت تقول لينهم إرجما ربي عليه الصلاة والسلام منافق ما ملتو منافق ما لا سدي يوخانو أفرجيت الدم بيانسي تدرى إذا حدث كذب يرمها سوهنده نخجبا يدوه يرمها سوهنده سوهنده خيستي خجبما أغرتاجي. وإذا اؤتمن خان هجانا من إسا أماني وأنت كتخني نجانا نتلكن نجيتي نواكتبوت متوه ملتو منافقات. وإذا وعد أخلف هجا بايلما غولي تقاو بايلما سيني بايلما سرنقوتو نديغا. وإذا خاصم فجر نمرت أفرفارتي هجا مقدو هجا فلمو أكا أجائباتي مقدي أدادنا مقدتا جدوبا. دوبا يرخينيا ملتو منافق مادا تتقوتنا تون تتقولا بيكدا غرغدو سنتي فكاتي منافق مان قدون نفاق جاري نفاقني وان قلبي لا شكي سرفدو تون تتقون تون ديمتي دي قدو سنتي نما جيسي كما لي ربي ما قنفتش برباجز. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه ربي سرع جالته. Eega ergamaa Rabbi addunyaa irraa deemeen boodatti Hanzalaa jedhanii kattaabii rasuulaa ka rasuulaaf waa barreessuu ture bira dhaqee, yaa Hanzalaa, Rabbii tokkichaanin si hadara, takkaa'u Rabbiinin si qaba, mee ergamaan Rabbii ummata munaafiqaa keeysan na dubbatee galmee waan si bira jiru mee naa laalii jeen dhaqe. Yaa ummata keenya, ka ergamaa Rabbii Umar ibn Khattaab osoo addunyaarra jiru ati warra jannataati jechuu ragaa ba'eef. Ifin amanni laala hanga sadarkaa saniitti. Abaa Bakr Siddiiqis akkasuma. Naafaqa Hanzalaa, naafaqa Hanzalaa jee gaaf tokko Hanzalaan kun ganda keessa deeme. Munaafiqaa miti bara, naafaqa nifaaqa tahee Hanzalaan jee magaalaa keessa deeme. Hoggaasani Umar ibn Khattaab, Abaa Bakr Siddiiq, jarri gurguddaan kun itti dhufanii, boo maaltiitu jecha kanarra si kaase, akkamitti waan akkanaa kana jette? Ati nama sadarkaan isaa guddaati, nama waa meeqa rasuulaaf kunoo dalagaa jiru, akkamitti akkana jettaa jennaaniini, bari yaa jara keenya jeen, hoggaaniif ergamaa Rabbii bira jiru, hoggaa waa'ee jannataatiin nu gammachiisee waan jannataa nu himu akkuma waan ijaan agarruutii jeen, azaabaan hoggaa irraa nu sodaachisee irraa nu dinniinu akkuma waan ijaan agarruutii jeen, hoggaa ammoo isa biraa deemnee warra keenya bira dheyne irraanfanne jeen. Duuba waan san wallahi nuti haala sanni qabnaa jeenii. Mee dhageeffadhaa uummata keenya. Hay, mee akkas taatu, yoo tun munaafiqummaa taate kottaa ergamaa Rabbii gaafannaa jeenii kaanii ergamaa Rabbii bira dhaqan. Hoggaa ergamaa Rabbii bira dhaqan, yaa Rasuulallahi, haala akkanaa kanaan nu mudate maalii jeenii, hoggaa si bira jiru hoggaa jannataan nu gammachiiftu akkuma waan ijaan garru, hoggaa si bira jiru azaabaan hoggaa nuuf dinniintu akkuma waan ijaan garru, hoggaa si biraa deemnee warra bira dheene, ijoollee teenya bira dheene, wajjin tattabannee hojii wanna jenne irraanfanne. Duuba akkamii jedhanii haalli kun? Osoo nii fi akka hoggaa na bira jirtanii san jedhe ergamaan Rabbii, mana keessan hoggaa dheeytanii akkasumatti gartee yaadattanii jajjabaattanii wanna jettanii, lasaafahatkumul malaa'ikatu, silaa malaa'ikaan dhuftee harka isin fufuutii jeen mana keessanitti. Walaakin yaa Hanzala, saa'atun bisaa'a, saa'atun bisaa'a jeen, xiqqoo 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 xiqqooni sadarkaa san gahanii ijeen. Duuba sahabaan rasuulaa akkaataa kanatti munaafiqummaa ifirraa sodaachuu turte. Obboleeyyan kiyya, munaafiqummaan hanga rasuulli keenya Makka waggaa 13 takka amata 13 ture san hin jirtu, hin argamne Makkatti. Ummanni Makkaa ummata ajaa'ibaa, ummata ejjennoo qabu, ummata iftoomina qabu, ummata yoo amananis amanne ju'u, yoo hin amannu jaanis abadan wanni fete haa dhuftu hin amannu warra ju'u. Ummata ejjennoo qabu. Munaafiqummaan eega rasuulli keenya Makkarraa Madiinatti godaanee Madiinatti argamte. Ummata munaafiqaatiitu tooftaa adda addaa baasee waan kana eegale. Dadhabnaan firraa akkam ta'a, bara gosa lamaatiitu ilaala ummata keenya biyya Madiinaa jedhamtu tana keessa qubata, dhageeffadhaa. Awsii fi Khazraj jedhaniiti gosti lama, gosti Arabaa beekamtu Madiinaa tana qubatti. Ummanni Yahudaadhaa kun ka'anii lafa dheertuu biyya karaa naannoo Falastiin bakka jiran kanarraa biyya Arabaa tana keessaa akhiru zamaan nabiyyii tokkootu Araba keessaa argama jaa kitaabni keenya. Mee dhageeffadhaa, waan ajaa'ibaa. Nabiyyii tokkootu akhiru zamaan argama. Mee nabiyyiin san yoonii fi gartee gosa teenya keessaa argamuun ni mala. Kanaafuu dhiiroo naannootanii ja'aniiti biyya Arabaa tana hunda keessa faca'an. Faca'anii maal godhan? Gosa biyya san qubattu dur beektaa, namni akkanuma dhufee biyya namaa takka qubachuun hin jiru, hatta biyya teenya illee ni jirti wanni san dur amata 50n dura. Namni tokko yoo biyya naannoo takka irraa ka'ee naannoo takka qubate, Oromumatee Harariin baanaa beekadhu. An biyya biroon beeku. Yoo gosa ganta san jirtu galee malee gosa san keessa qubachuu hin danda'u. Akkana ifirraa eeguu turan dura. Wanni san hedduu nama fayyaddi duuba uummata keenya. Waan fokkottu illee haa fakkaatu zaahira kanaani isiin hedduu nama fayyaddi. Maaliif jennaan namni si balleessuu hin danda'u. Adawwii si ta'ee si basaasee waan adda addaa sirriitti oofuu hin danda'u. Biyyi teenya zamana san biyya uummata Habashaa kanaatiitu basaasa adda addaatti walii rakkoo hedduu irra gahee. Irra gahuu ture ifirraa eeguudhaaf akkam godhan nam tokkolleen gosa isaatii fi sanyii isaa naman beekne tokkollee keessan qubsiisan. Zamana boodaa dargiin kun fidee waliin laaqee nama daaraa godhe malee intala isaanii nama hin beekne gonkuman kannan. Akkasitti hiifamaa dhufte akaakoo fi abaaboowwan keenyarraa haala bareedaa tokko ture. Wanni sanni dhabamte duuba amma. Dhabamnaa waliin laaqame namni kun. Nama diqaalaa hundaatiitu ana akkana jeetuma gartee dhufee intala bareedduu hunda fuudhee sossobee ilmoo adda addaa irraa horee eeysuma taataa fi ichiinsi seenee waa meeqaan tan balleessuu jira duuba isaan gamma. Uummanni Awsii fi Khazraj Makka Madiinaa qubatu kun gosa lama jajjabduudha. Ka'anii dhufanii gosti Yahudaadhaa lama laal ta adda addaa tooftaa baasanii gosa Banii Qaynuqaa jedhamtuu fi gosa gartee takka ammaas Banii Qaynuqaadhaa fi maqaa isii kana jalaa badee gosa lamaatiitu dhufee qubatee gosti takkaas takka galtee taanis taanii galtee nuti ilmaan keessanii jetteen arabarraa jetteen. Walaakin shaaxirummaa uummata sanii maashaa Allah alayhi rabbiin akkaataa isaan itti tiise. Kawaa takka ilmiin beeyu. Haya gosa nu galtaniiti deemaa hundi achi bakka san qubadhaa jedhanii if keessaa baasanii moggaa madiinaadhaa qubatan. Sii galtee moggaa madiinaadhaatti ichi siisanii ichi ta'anii ichi qubatan. Isaan illaa wanni bakka san qubataniif gosa araba qallee nuti si booda osoo deemu nabiyyeen irra guddaan nabiyyiidhaa duraanuu nurraayi ummata yahudaa kanarraayi ammaas araba kana galleeti araba ifiin jennee waan araba keessaa dhufu nuun jee kitaabni keenya ichi keessaa haa dhufu jedhanii ichi qubatan. Banii Qaynuqaa fi Banu Nadiir jedhaniin. Bani Nadiir fi Banu Qaynuqaa ummata gosa lameen tan. Gosi lameen tun Awsii fi Khazrajitti galte gosa adda addaan gama gamatti. Maaliif akka gartee nabiyyiin isaan keessaa argamu godhuudhaaf jecha. Rabbiinis filma ajaa'ibaa isaanii irra dalage gaa. Innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahhilil kaafiriina amhilhum ruwaydaa jedhe. Isaan mala baasan jedhiin kanatti mala adda addaa. Anis malaan baasa. Mala kiyyaa fi kasaanii karra caalutti ilaali yaa Rabbiin akkanan isaan goggodhu ta'u. Rabbi wajjin uummata bara uummata ajaa'ibaati Rabbi wajjin filma adda addaa dalaguu barbaadan duuba isaan. Maal godhe Rabbiin? Odoo isaan ichi ta'anii eeggatanii nutis araba ifiin jaanii araba kanarra teekinooloojii adda addaatiin zamana san keessatti muuxannoo qaban irra hayyummaa qaban irra warra magaalaadhaati waan adda addaa kana beekan. Zamana san keessa waa hedduu beekan uummanni kun. Uummanni Yahudaa uummata lafaa miti uummata keenya. Habalee tana hunda isaanii tolchuufi ture. Awsii fi Khazrajii kana keessa seenanii waliin dhawanii amata 100 wal fixuu turan duuba. Awsii fi Khazrajii kana waliin dhawanii hanga rasuulli keenya Madiina godaanee obboleeyyan Islaamaa godhutti amata 100 wal fixan duuba. Eenyu kana godhe uummata Yahudaa kana duuba. Gama gama seenanii basaasa ta'anii bira afaan isaanii hunda baranii. Duuba Rabbiin maal godhe subhaanallahi odoo isaan Madiinaa keessaa eegu jiranii Makka keessaa futtuq ol godhe Nabi Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Makkaan fut godhe duuba akka malee itti dhagahame duuba. Nabi Muhammad Makkaa ergamuu Makka dhalachuun akka malee mata mura itti ta'e duuba. Hoggaa baqaa Nabi Muhammad ergame jechuu dhagayan sodaadhaa. Ichi dhaqanii wayii dubbachuu danda'aniree kiiloomeetira 470. Gosa uummanni gosummaa waan buluuf jecha bar rasuula uummatuma Qureeshii gosuma isaatu irra bobba'e malee gosti biroo dhuftee takka ittiin roorrifte. Takkallee isii ittiin roorrifte. Hatta kaafirummaan isaanumaatiitu irra bobba'e malee gosti biroo bakka birootii dhuftee tokko dura dhaabbachuu hin dandeenye. Ittiin dhiisan kaa itti amanuu baatan gosa isaanii dhiisan gosummaan bula uummanni. Madiinaa kaanii Makka dhufanii rakkoo uumuu hin dandeenye ni beekan if beekan uummata galtee jaaniini firraa beekanii dhufanii wanna godhuu hin dandeenye. Hanguma inni Madiinaa dhufu eeggatan ni beekan ammaas Makkarraa Madiina godaana jechuus ni beekan yoo asii nu keessa argame argachuu baatu inni nu bira godaana. Gaafa san fiilima addaa irra daleena jedhanii taa'u jiran ablee qaratanii. Gaafa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam makkarraa ka'ee eega amata 13 taa'een boodatti Madiinaa qubate. Warri Madiinaadhaa akka ajaa'ibaatti guyyaa meeqa mukarra tamirra rabba'anii eeganii dhabanii deebi'an isaanumaa deebi'ee haala alaa nama as deemu nam lama akkana nama sadii arkan beekan ergamaa rabbii ta'u. Akkasitti ba'anii warri Madiinaa akka ajaa'ibaatti. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يجاني قيبا أجايبات. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. يجاني قنا لا البقى تقني لا القنباني لا لقى إسانا قنا جاني بهني قيبا أمني يهودا kan jiru akkana quba if nyaate duuba. Rasuula akkasitti harka lamaan akkana nashiidaa tana jechaa qeebalanii marhaban weelkaam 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 jedhanii qeebalan. Garaan gubatee akka malee ta'anii ra'iisa munaafiqaa Abdallah ibn Ubayy ibn Saluul kanaaf namni tokko rasuulli hoggaa dura Madiinaa dhaqee moggaa Madiinaa kana qubate hoggaa inni qubate mee deemaa dhaqaatii. Sifa gartee namticha Nabi Muhammad jedhanii kana sifa kitaaba keenya keessa beeynu irra laalaa mallattoo san laalaati kootaa nu himaadhaa jedhaniiti nam lama ergan. Ka'anii dhufanii rasuulaa gartee kana taa'ee uummanni sahabaan warri gartee Madiinaa kun itti shirgee taa'uu kana dhufanii laalanii hoggaa laalan. Isa ta'uu beekan duuba kitaaba akkaataa kitaaba isaanii keessa ta'uu beekan. Hoggaa kana akka ta'an dhabanii garaan gubate. Sila isaan bakkuma san ilaal habaleedhaan akka shunkurtaa ciluu barbaadan osoo taateef eessaa deddeebi'an. Ichi deebi'aniiti aboo isaa jennaan laal wayi isa afaan hin barreessa jechuun silaa wayi nama dhibdi quba afaan kaanii jelaal akkana quba kana ciniinanii isa janje quba kana ciniinaadha. Akkasi rabbiin quraana rabbuusii elaan guyyaa qiyaamaa wannayyuu laal. Hoggaasi argan quba ciniinan jibbansa keetirraa jibbansa zaahira kanaan sii mul'isanirra qoma keessa dhooyfatanii tola guddaadha jee. Ichirraa eegalan gaa duuba ummata hattaa ummatuma islaamaa ka Madiinaa jiru ka Arabaa kanaawu keessa seenanii shakkii meeqaan tam naqanii munaafiqummaa keessa uumanii akkuma kaayoo kaayyatan sanitti rakkoo gurguddoo hanga rasuulli Madiinaa ture amata kurnan kana keessatti rakkoo gurguddoo uumanii ichirraa dabarsanii haalli isaanii ila hanga yeroo ammaan tana jirru kana nama islaamaa keessa mul'achaa jira laalaa uummata keenya. Rakkoo isaan gaafa san uumaniitiitu ammaa miti ila hanga guyyaa qiyaamaa kana waliin dhaabbachuudhaa ta'a duuba. Namaan islaama ifiin jiru ka salaatu ka soomanu ka ibaada adda addaa godhu laala deebi'ee qalbii keessa shakkiin dhuftee kaafiratee basaasa kaafiraatee islaamaaf ummata islaamaa kaafira biratti basaasa. Dilli ammaan tana wallaahi wabillaahi ummata keenya mootonni addunyaa ka ammaan tana jiru kana dilli isin agartan kun cuftinuu ummanni kun dhugaan dhibbarraa dhibbatti islaama jettanii wallaahi ragaa ba'uu hin dandeenyu. Mallattoo munaafiqummaadhaatiitu dhibbarraa 95 isaan keessatti mul'ata. Warra tawxiidaa kana fixanii warra gartee ummata gartee suufiyyaa ummata wannan taane kana ol babaasuu fedhanii. Nama gartee tawhiida qabna jee kana xiqqisho mataa ol qabe mataadharraa fuudhanii bakka inni jirutti barbaadanii. Ammoo ilaalte zaahiraan islaama fi mootii islaamaa jira. Biyyi keessa bulchuu dhalaan mataa qulla deemti. Hidhii diimeeffattee qofoodhaan deemti. Dhiiraa dhalaa waan fidan walirra dalagan farshoodhaan dhugama. Waan gartee kaafirii dalagamu hundaaduu kafara dalagama. Biyyuma gartee sila islaama ifiin jettu keessatti. Hayaan dawlaa kana kanaan islaama jechuun dandeessu. Akkaataa zamana rasuulaatii fi Umar Abaabakarii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyii fi sahabaan cufti akkasii bulchuu turan zamana sadii fi ammoo hoggaa laalte harka 100% wal dhaba. Walitti hin dhufu. Hin dhufu walitti. Akkana rakkoo uuman ilaa hanga yeroo ammaan tana jiru kana. Kun cuftinuu sababaan eenyu ummata Yahudaadhaa warra Madiinaa qubatee tooftaa adda addaa baasee. Ummata Islaamaa hunda shakkisiisee ni beektan olola Aishaa haadha teenya irratti oofuu turan. Sagaggaalummaadha daleeyde jaanii eenyu munaafiqootaatitu waan san uume waan ajaa'ibasitti ta'u. Munaafiqoota keessaa ummata Yahudaadha. Ka Rabbiin suuratu Nuur keessatti akka ajaa'ibaa dubbatee rasuula Rabbii keessallee shakkii fidanii alayhi salaatu wassalaam rasuulli hanga Rabbii waxyii buusee si qulqulleessu deemi abbaa keetiif haadhatee bira gali jeeni ji'a tokko guutuu dhukkubsattee Aishaan haati teenya mana ciifte duuba ka manaa gadi been halkanii fi guyyaadhaa boochu. Ifki oduu ifkiidhaa san qissaa san gaanii beektan seenaa gartee siiraa rasuulaa keessatti alayhi salaatu wassalaam waan isaan dalagan ji'a tokko guutuu rasuulli hoggaa dhaqee gaafatu isiin dhukkubsattu Aishaa ciisee isiin sa wayyooytee jaan jedha maqaa isii dha'uu dide isiin sa wayyooytee jaan jedhe laal hangan takkatti rakkoo fidanii turan islaamummaa irratti ergamaa rabbii irratti kana hundarra duuba wanni nama akkaan rifachiisu ummanni Yahudaan kun adawwii teenyaa namni beekee akka malee irraa fagaatu rasuulli keenya kabajamaan qaaliin kan rabbiin nutti erge sababaa namni ajjeese Yahudaa ta'uudhaatiitu akka malee nama rifachiisee ummata Yahudaa kana ija adawwiitiin hanga addunyaa tana gubbaarra jiru laalu nu godha duuba. Rasuulli keenya akkanuma du'e isinitti hin fakkaatiin ni beektan nuri beeku. Rasuulli Yahudaadhaatiitu ajjeese isaatiitu hime alayhi salaatu wassalaam akka Yahudaan ajjeeftee akkamitti jennaan fuudhaniiti foon qara rasuulli nabisaan jaan namni keenya ammalleedha miila luka gartee gama duraa kana foon kan akka malee jaalata. Laala Yahudaa tana laala adawwummaa isaanii waan isaan dalagan. Foon bakka rasuulli jaalatu san laalanii addaan baqeessanii foon kana tolchanii waadanii summii keessa gootee fi intalti Yahudaadhaa takka laala akka dhiira hin jenne dhiirtii nu shakkanillee jedhanii intala abaluutiitu hadiyyaa sii erge jedhanii ammaas rasuulli hadiyyaa hin deebisuu beekanii hadiyyaa san godhanii itti ergan. Fuudhee rasuulli hadiyyaa hin deebisu aadaa isaa irratti fuudhee foon kan hoggaa marraa takka kutatee galliqimse summii hadda ajaa'ibaa takka arge. Hoggaa san subhaanallah rabbiin dandeettii isaatiin foonuma kana dubbisee summiidhaan qabaanan nyaatiin jetteen. Hanga tokko liqimsee kaan tufee akkasuma lafa kaa'e duuba. Aakhira gaafa ruween keessaa baatu sakaraata rasuulli maal jedhee alayhi salaatu wassalaam summii intalti Yahudaa gaafa kaan na nyaachifteetiitu hadhaan isii san amma na dhagayamaa jedhaan. Hadhaa saniin rasuulli rabbi addunyaa tana gubbaarraa deemee du'e uummata keenya. Hadhaa foon summii intalti Yahudaadhaa gootee itti kannitee nyaate hadhaa isii saniitu amma na dhagayamaa jedha aakhira gaafa du'u. Hachi booda waa takka hin jiru rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Laal hangas takkatti adawwummaan isaanii ilaa hanga rasuula keenya irraa eegaltee ilaa hanga ammaa nu keessa jirti duuba. Hedduu haala fokkotaa, haala badaa, adawwii guddaan eenyoo siin jaan odoo ati kaafirachi eeydu nama masjida si wajjin salaatu si wajjin sooman rubbamaa yeroo takka takka jaartumatee faa si taa'u. Jaartii teete jalaa qabdu ta'e ilmaan sii qabduutiitu munaafiqa ta'a. Jaarsuma kee kasii wajjin ilmaan meeqaantam dhaltaniitiitu munaafiqa sitta manuma kee keessaa dura si eegala. Ka akaakoo fi abaaboonsa abbu kudhanitti islaama jettee ati beeytu. Hedduu haala badaadha. Kanaaf rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam hedduu du'aa inni godhatu. Keessaafuu sujuuda keessatti du'aa tan akka gaariitti eeggadhaa godhadhaa uummata keenya. Allahumma xahhir qalbii min annifaaq. Laal. Allahumma طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب والعين من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. لا دعاء كما ليقول الرسول دعاء تسجود خيسيرو هند قولك برباكي سنم لمسلمات. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يوم تغني ربنا واتي علمي دابا كذا ونتون دل ما كان وني دبكو جروتوني وانا قمتي أقسينا دبكو جرومدي وان أقادا وان الدنيا تنرتي أرقمي صحية وان شكي تكلهن كم تنافينا كانت إيريسي وان دربرون برباكي سو تاتيبين أكنتي سنين إيريسي ومتغين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. إذا يروا جاءك ست رفن المنافقون منافقتوني فكاتا بلان ظاهرة خنا الإسلام فكاتني كفري في منافق ما خيس ضيفتني هقا ست رفن قالوا نجأن إشناف جأني بر ملالا نشهد رقا دبانا أجأنين إنيو إنك آتي لرسول الله والله إرقما ربي تججو رقا دبانا جاني لقومت أتي إرقما ربي أفهم تلفتني أفهم مئيفتني حاسوني إساني قد يمر مئاو قمس كير أرقا أمتخي أقل من لتو منافق ماذا الرمني إساني وان أجائبا تجيوغاني في غرتي كان حاسوان ورجلاسو تناف آيات كان جمع دمارتي هقا حاسواني وان تقجان جل لجت دغيفتي بريدو منها سو إساني ترى والله ربي جين يعلم نبيخ يا نبي محمد ربي نبيخ أبشر جين إنك أتي أقومتي لرسوله إرقا إساتي جيتشو ربي نسبيخ أبشر جين إساني لين قشنا داف سنجان ربي كيسبيخ جين إرقما إساتين عليه الصلاة والسلام قلبي إرقما إسا ربين جبي سودا والله ربي يشهد رقا دبا نبيخ إن المنافقين أمني منافقاخون لكاذبون والله نخجبا جج ربي الرقابة جين نخجبا جين ججاتي إرقما ربي دي سنجان كنا نخجبا أبدا أمو ربين أقومت أتي إرقا إساتي جج أمو ربين رقا رسيبا جين. طيب اتخذوا نقودة جلال اتخذوا نقودة أيمانهم قخو إساني جنة غاچنا قودة جين غاچنا akka gartee namni islaamaa uummanni kun kaafira jaanii isaaniin hin lolle zaahira kanaan islaama gaachana godhatan. Si galtee akka ammoo isaan islaama dhugaa hin ta'e qalbii keessatti kufrii kana dhooyfatan nam tokkolleen isaan beekuu hin danda'u rabbii tokkichaa fi eegasii ergamaa isaa kan rabbiin beeksise malee hedduu saaxil isaan godhe duuba. Majlisa tokko keessa jee ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam nama 70 qum anta munaafiq qum anta munaafiq قم أنت منافق قم أنت منافق قم أنت منافق لا بدو غي أتي منافقة لا بدو غي أتي منافقة جئنا ما تربات ملكاوي هنگا صحابة الرسولة لبون أسنو غيسي ديرو أنو يوم ما خينا هنجاجي أنتو لباسو دوم لباسو دوم لأوتو تاكي أكاسي ساتي لجدو دارا إسان قولي دورا لابتي ربي برسول الله عليه الصلاة والسلام. اتخذوني قولة أيمانهم قخو إساني جنة غاچنا قولة غاچنا يقول وان قرتي جزي لولا أمة خينيا أكا وراني تيجي نمندي وراني نمندي أكن فرادورا قبني غاچنا يجول سنين غاچنا جانين وانا كانت رصاصة يوتي أما سبيل أقوانا دادف دورا قبن يجول فصدوني دي بسلال عن سبيل الله دي ربي رانا ما دي بسني جو من نقول نما شقسيسني الله وان اندلقين انقبني بر مالجان رب النبي محمد كان سعاد راتي أماناتي دي بي أصحاب وداتي كفرة ولنجاني نبي توان أجابسي تو منافقان كن مال جنان ومتى يهوداتي جا غاي ساروني منافق ما هو أكن أمني بروتي شكة دين كان رايف دوبا دي بوف جيتش جلال تنام فصدوني دي بسن عن سبيل الله دي ربي تراي نما دي بسن جهاد الرا نما دي بسن نبي محمد تأمنوا راي نما دي بسن اي والله واحد دولة دلغن إنهم جي إسان سا وهماتي ويوافقتي ما كانوا وني إسان تان يعملون خدلغن جي ربي الله وني إسان دلغ وافقتي جي وافقتو لا جي ربي أكمل فقتو لا جي هجي نساني هجي فقتو نخجبان سغغانو مدلغن بدي ميقا دلغن نما ولين دوان بساسا غرتي كافراتان واحد دولة دلغن دلغان إساني قوتمتو تديراتي في تنطلاتيس هدو فقتو كما فقتو لجي ربي ذلك جي سببان إسان إيه قختني كجيبان قختني. Diin rabbiitirraa nama deebisaniif laal bi'annahum sababaa isaan je aamanuu zaahira kanaan amananii thumma eegas yoo kafaruu qalbii isaaniitiin kafraniifi je. Zaahira kanaan amananii islaama shahadaa qabatan, salaata si hojii masgiida salaatan, soomanii hoggaa dhufanii soomana yoo fedhan ulaa cufatanii haa nyaatanii malee nam tokko isaa hin argu gaa'e. Bar munaafiqni hogguma namni zaahira kanaan isa arku waan gaggaarii namni jaalatu dalaga. Hoggaa dhokate wanni inni dalagu cuftin waan baaxilaati. Salaataa'uu akka gartee shimbirroon midhaan lafaa guurtutti lafaa guura. Takka yoo fedhanii hun salaatu calgee mana galee ta'a. Fedhu xaharaan malee laa'u salaata. Kan nu du'anne fa'a. Maaliif fakkaatee bulaa jedhanii egaa nama islaamaa fakkaatu malee buluu hin danda'u. Maaliif kaafira yoo ta'e mataarra fuudharree kaafirri nama islaamaatti wajjin taa'ee jiraachuu hin danda'u biyya islaamaa keessa. Yoo gibira kafale malee ichi ba'ee garee kaafiraa keessatti if galmeessuudha qaba. Amma islaama fakkaatee taa'uun abadan numan ta'u. Faxubi'a alaa quluubin. Faxubi'a ni qollofe. Rabbiin ni qollofe. Alaa quluubin qalbii isaaniirra qollofe akka isaan waa takka hin beekne rabbi isaan godhe. فهم إسان لا يفقهون وتقلهم بيخن جدوبا. وهي بيناف تعمله وهم تقلهم بيخن جد. يفقهون خيري في إيمانا في وتقل ودان بيخن. ولا يفرقون بين الحسن والقبيح. وان قاري في وان فوقته الدنباس بيخن. لختم الله على قلوبهم روان ربين قلبي ساني قلو فيك. قلبي قلو في جاني نجرب ما تخيل زمانة تقولني قلبي ولا ما قلو فيك. Ummata akkasiitii ture nurra laala rakkoo ummanni munaafiqaa kun ummanni munaafiqaa kaafiraa kun islaama fakkaatanii rakkoon isaan nurra fidaa turan rakkuma akka zamana Awsii fi Khazrajii saniitiitu amata 29 dura biyya teenya keessaafuu Hararitti akka malee ture duuba. Nama ijoollee teenya tanuti beeynu obboleeyyan keenya ilmaan adeerranii keenya ka wajjin dhalanneen ka dhiigummaa waliin qabnu. Meeqaantamiitiitu dhufee saboo isin hudduu rabbiin qaqqabee isin samiidhatti ol qabdanii nuun jedhu dhufanii. Ijoollee teenya bara ilmaan adeerran keenya obboleeyyan keenya hojiin dhalanne ilmaan aboo teenya ilmaan adaadaa teenyaatii fi ilmaan eessumman keenyaa kaan dhiisi kachi fagoodhaatii wuyi. Salaata isin aadaa arabaa jettanii deddeemtaniin tana beekadhaa laal qawwee tanaan mataa kana bashkoonee isin basheessinaa nuun jaantu. Ijoollummaan teenya. Bar namichi nurraa achi fagoon seyin warra nuti as dhiyootiin sinii jira bara akka nama beeku kanatti hin beekatu. Namni kalooyitaa islaamni amma kaayatu tana ifira kaayee biyya teenya biyya keessa dhalanii keessatti wallaahi namni deemuun hin sodaate duuba. Akka jiru ijoollee munaafiqan warkaa godhanii fixanii ijoollee nuti beeynu ta'a abbaan isaaniitii fi akaakoon isaanii islaamaa. Nama dachii qabuutiitu salaataa. Miinamtu salaataan salaata jettee iddoo isaan bakka san jiranii afaan keetiin dubbannaan seenumatte aboo hayyaa takkaan naqa beektee suuta yoo gabbaan hoggaa asaanan yoo gabbaatee deemtee suuta akkasii dhokattee salaatte malee haala kanaan nurra ture amata 29 ture. Akka jiru namni munaafiqa ta'ee dhumte ijoolleen teenya tan nuti beeknu. Eenyu kana dalaga Yahudaadhaatiitu waan tana duuba jira. Zaahira kanaan uummata pheenxee qontee uummata Wallaggaa kanallee haa ta'u isaaniitu akkas godhee dogoggorse ijoollee teenya gaafatanii isaanillee ta'u waan tana isaan uummata Yahudaa uummata gartee Wallaggaa kana duuba tooftaa Yahudaadhaatiitu keessa jira. Ifi amantaa isaanii jabeeffatanii islaama akka abbaa taqanii waa'ee islaamumaan dubbanne nurra godhuutu danda'u. Hedduu nurra dalagan. Waan ajaa'ibaa. Ijoollee hunda nu harkaa shakkisiisanii fixan. Shakkanii ijoolleen islaamummaan aadaa arabaati jedhanii nama hedduu fudhachiisan. Nama hedduu duuba wallaahi gaafasan. Nama nuti islaamaa namni kun nama Saudii warra jannataati jennuutiitu wallaahi munaafiqa guddaa ta'e nu mul'ate duuba. Dirree bee akkuma isaan jaansan uummata sanii wajjin jedhe duuba. Wallaahi wabillaahi. ليميز الله الخبيث من الطيب. ربي ركوتا قوغافي نما منافق ابي نما كان الدم باسو رافي دوبا نما هدوراتي دو منافقته جارسا في جارتي تو الدم به دوبا كانوا متى سن ديغرتي كانوا متى سن ان ديغرو جي جارسا جارتي المان افرشانو جينورن ان سيخ جيني نهيخ يتيني سيدس الدم بان دوبا والله وبالله لا لا مي ركو يسان رافيدن نما المان شندلن المان جاو جيندلتي تو الدم به. An islaamaa miti islaamummaan gartee aadaa arabaati jettee na hiikii jetteeni. Kaan ammoo lakki wanni tun amantii aadaa arabaati ani hin fedhu si wajjin jiraachuu jennaan abadan an diin xiyya dillatti jetteeni na hiikii jetteeni karaa lachuutiin karaa adda addaatiin addaan bahan jaarsaa fi jaartiin waliin jiraachuu turan zamana dheeraa. Rakkoo guddoodhaan nurra dabre uummata keenya akka malee namni ifirraa eeguun barbaachisaadha. وإذا رأيتهم وإذا يروا رأيتهم إسان أجرت تعجبك سي أجائب سيس سي دنك سيسا أجسامهم قام إساني هقا قام إساني خنا لالده الله بريد من إسا فول إسا بريد من إسا قام قباجو إسا وان برو برنو ما وشكتو لا أبو نمني بريد أنا موان غاري دلو نما قنات حتى قامان قام سانيتو سي أجائب سيسا جلا ربي لا لا قاتا منافقة خنا ملتو إساني أجائب الرفقان وإن يقولوا يوجعا يوهاسوا يودبة الله مئاها سوى إساني تسمع ندأجيفتا لقولهم جج إسان جانها سوى ببريد إسان أسون كان أكنا قاما في قلبي أن أجيفت برنا خنا كجيباون جتو غاسا وغناسو تولي ببريكي سو جد تقولي إمام أدى أرجاوا كان تقولي سكر تقولي أكاد إمام ميسي أكاد مسجدات أرجيسي الله قاد بدو ميان سوام برودي يا الله نما خنا منافقين جد أكاتا نيت سيدغولان لا أكاتا نيت سيدغ ميانا سوى سوام برود قام قلبي دان دغيفن إيه هغاني بيسا وان تكجان أكا أجايبات دغيفتي كأنهم خشب مسندة لا رب كأنهم أقوان إنسان خشب مغا مسندة جتون مغا توكو غرتيخا غوغوغي هوغا زايرة كان كان دابتو كخيسي سا قولا دايتو مغا أكا غرتي غوبنسا غوبنسي ولا تكوبا كان جيدا بريدا رفقات كيسي سا مو قولا داجي أكس فقاتني جيزا غوبو ما كان أكسي بريدا مالي كيسي ساني قولا داجي غرتي إيه akka muka gartee hirkatee jiru wanna dallee anjaaranii ka gubba fi qawnin suwarun khaaliya akka gubbaan isaa bareedaa keessaa qulla isaan kun gubbuma isaaniitiitu akkasii suuraan akkasii bareeddi malee keessi isaanii qullaadhaa jechuun ruuhii malee nama jiru ilmii beekumsarraa fi waan takka illee dhaawu wa ajsaamun bila ahlaamin jechuudha ee wallahi shubbihu bil khashabi la rabbii wanni mukatti isaan fakkeesseef waan takkallee fahamuu dhabuu keessatti qalbiin isaanii qalbii goggoytuu qullaa ta'uu keessatti akka muka goggogaa gubbaarraa yoo laalan jiidhaa fakkaatu keessi isaa waa takkallee gartee hin qabnee jee gartee rabbiin sanitti gartee rabbiin isaan fakkeesse. Yaxsabuuna ni se'anii jee ammoo isaan kun kulla sayhatin cuufuma lallabbiin godhamtu hundaa'u aboo wali qabamaa wali qabam akka magaa maayikiraafooniin jiru magaalaa madiinaa keessa deemaniiti aboo rasuulaatu si yaamee koottaa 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 ja'anii hoggaa yaamanii lallaban kanuma isaanirratti wal mari'achuudhaaf lallaban itti fakkaatti jalaa shakkii keessatti yaxsabuuna ni se'an kulla sayhatin cufa lallabbiidhaatiitu alayhim isaanirratti ka godhamtu se'anii ije ka isaanirratti wal mari'achuudhaaf deeman luynummaa isaaniitii fi gowwummaa isaanii irratti kulla nidaa'i wa kulla sawtin cufuma rasuulli deemaa nama waliin qabaajee ganda keessa aboo rasuulli si yaama jedhanii lallabaniitu annahum yuraaduuna bidaalika isaan itti fedhanii isaan kana saaxil godhuudhaa deeman itti fakkaattii jedhe fahum daa'iman fi khawfin wa wajalin isaan yeruma hunda sodaadhaa fi waan adda addaa kana keessa ta'udha ifin amanan yoomuma gartee waayin buutee saaxil noo ija jedhaniituma jechuudha. هم العدو فاحذرهم جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام هم أمني جيد العدو عدوي فقلادا فاحذرهم أكمل إفرائك جيد أكمل إفرائك جيد لا لا أمتخين نما منافقة أكمل إفرائك برباكي نمني مسلمته إفرائك برباكي دقمو هنكابو عدوي دوانته. Waliin nama dhawa. Olola oofa, olola adda addaa kan oofa mallattoon munaafiqummaan guddoon tuuba nama aalimaa irratti. Namni nama aalimaa irratti an islaama jee olola oofnaan namtichi san mallattoo munaafiqaatii keessi jira akka malee ifirraa eega abadan. Shakkii takkaan malee. Maaliif deema? Akka sheeytichi kun ka da'awaa adda addaa namatti himu, ka nama wallaalummaa irraa baasu kuni, wa'aziin inni godhu, gorsi inni godhu kuni akka nama biran geenye, akka namni tokko isa irraa hin furanne godhu isaati. Inni zaahira kanaan aboo sheeytichi kun kaa'ina, sheeytichi kun hattuudha, akkana maallaqa namaa olii guuree akkana nyaata, waan akkanaa godha. Oofe sooshaal miidiyaa kana gubbaa irratti olola isaa kana oofe. Kun badii akkana dalaga, an sheekha biin jechaati gartee akkanatti dhalaa dhoysee fuudha, maarreedha godha. Ololuma sheekanii kana oofa duuba. Maaliif deema beektaa? Sheeyticha kana akka isaatti inni sila ajeessa isa dibuudhaa deema. Rabbiin ammoo isumaa ajeessa hoggaasuma diba. Abadan. Laal ololuma kana wanni inni oofu gizee hundaa'u halkanii guyyaa taa'e. Maaliif deema? Akka namni da'awaa godhu sheeytichi kun if duuba deebi'ee akka namni cuftinu namtichi kun nama badaadha, sheeytichi kun sheeyticha akkanaati, namni tokko da'awaa isaarraan dhageena. Kun kijibaadha, hattuudha, sagaggaalummaa dalaga, dhalaa osoo jaartii qabuuti dhoysee niqaa godhatee maarree godha, waan akkana oofigaa waan adda addaa waan inni oofu waan inni jiru kana. Laal yeroo hunda dhiira ta'uu dhalaa taatus waan akkanaa tana ooftu abadan mallattoo munaafiqummaadha keessa jiraachuu shakkuman godhina. If hin beeku malee inni. Qaatalahumullaahu annaa yu'ufakuun. Qaatalahumullaahu rabbi isaan haa fageessu rahmata isaaniirra laal. Ni abaare rabbiin munaafiqoota ni abaare. Rabbiin rahmata isaarraa isaan haa fageessuuti. Annaa yu'ufakuuna sa akkamitti irraa garagalanii je iimaana kanarraa. Rabbitti amanuu kanarraa mee uummanni kun akkamitti gartee irraa garagalan. Karaa qaceellumaa kanarraa gama jallinaatti, karaa diriiraarraa karaa badaadhaatti, karaa iimaanaarraa karaa kufriitti mee akkamitti garagalanii. وفيه تعجيب عجائب لا قيس جري ربنا كان يجور من جهلهم وضلالهم جلنا إسانيتي في ولا لما إسانيتي وانصراف معنى الإيمان إيمان راجرجل إساني بعد قيام البرهان إيجا رجال دابته نبي محمد الجماعة ربي دي قرآني جت ربي دي إيجا رجال دابته بودت إن شاء الله كم مرة دامنا. ترى كان الرئيس ندينا إن شاء الله وقراسي. أيه إن شاء الله وقع نجي أسماء طنوا إرادة دي بيها تلاقي فدا كتاب التوحيد هذا برا.